والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. قال المؤلف رحمة الله عليه: الباب السادس، باب جهيب سو جداد أوف نبيك بابي أمو ما قرت ديمي، بارك الله فيك، بابي ديمي جراد maaliif ennaan kitaabii baabii inni qabu baab 26ti. Baab jaarra fuune baab 20 qofannoo hafe deeme beeki. الباب السادس، باب جهيسو، في لبس الحق بالباطل من بعض المتأخرين. في لبس الحق، باب جهيسو ونني كيسته حقه فكيسو بالباطل باطلت من بعض المتأخرين، قاري ورا متأخر توتا إرّا، قاري ورا بود آناني إرّا حقه باطل فكيسو كيسته بابي جهيسو كن في لبس الحق، حق قرتي فكيسو ما نت بالباطل باطل فكيسن وانا كباطل فكيسن إن كان دلق من بعض المتأخرين، قاري ورا متأخر توتا إرّا kun garii gartee warra mutaakhirtoota irra argaman haqa baaxila fakkeessu, waan haqa baaxila fakkeessan keefi akhi akkana akkamii waan haqa baaxila fakkeessita kun haqa hatti gartee haqa baaxili baaxilaa laakiin ammoo namni hin beekne irra wal fakkeessan baabii aqiidaa iddoon gartee akkas waan haqa ka zaahira ka jira kana fidanii gartee waan baaxilaa fakkeessan ataddaan hin beektu keetii gartee dhugaa fudhattee gulfiittedha. Kanarraa gaafanulee fudhattee fiiddaa, sibiil fudhattee fiiddaa, lubbuu namaa ajjeesta, ofillee hin doota. Eegala. Maaliif ennaan haqiiqaa wanni ammoo gartee waan haqaa baaxila fakkeessanii, waan haqaa nam jibbisiisanii, waan baaxilaa babbareechisanii akkasii gaafan nam gowwoomsanii jechuudha. Qaala ba'du al-mutaakhiriina jedhe garii war mutaakhirtoota. Mutaakhir gaafedhaan maalum gartee khalafaati. Khalaf mutaakhir tokko. Muraadii kana shaa'iraaf warri isaan fakkaat kaa booda jechuu muraadii isaanii war fakkiif jaallate kafaalla salafa kanaan khalaf yookaan mutaakhir jedhani. إنه لا فرق بين مذهب السلف ومذهب المؤولين في نصوص الصفات. شو باب رفيدنا من إنه شاني لا فرق غرغرمان هنجرو بين مذهب السلف إدو كرا سلفاتف ومذهب المتأولين إدو ورا ومذهب المؤولين إدو كرا ورا صفات ججيروت. لا فرق غرغرمان هنجرو بين مذهب السلف إدو كرا سلفاتف ومذهب المؤولين إدو كرا ورا ججيرو في نصوص الصفات، نصوص صفات كيست رجاء صفات كيست مذهب كلمان الدو كرا كلمان الدو غرغرمان تقلينو هنجيرو أكن جدا. أما سي مذهبي قرتي ندبتشو جر لمنا السلف والمؤولين، السلف والمؤولين كران كلمان تقو جتشوبدي. أمو السلف جتشون سلفي كسانو بيتن غغاري صحابة رسول الرحقة قياما دابتت ور كرا حقا قبته ديمو كنان غرتي سلف. طيب السلف غابن السلف سلفي غرتي ور متأخرة في كونيف سلفي أمو غرتي نويان كانوا دوغوم سنتوكو لا توكومت درسي غلي كيسلتي سنبه هجرة بين مذهب السلف قافت على زعمي إمنو سركم سلف جد أمام ليه حقيقة كم مذهب مفوضات أتشت كلام عن قرتبي رب الريفتي وبالحقيقة هذا مذهب المفوضة قرتبي رب الريفتي حقيقة كم مذهب سلفات إني مذهب قرتبي ور مفوضات مذهب سلفات جد أكنا كربدي كربد سون قرتبي ور سهيد سيري قرتبي قوا كسي جد gowwaan karaa badee yoo karaa baduu karaan gartee warra nageessuu kaman keenya nageessuu kan warra nagalchuu kanumaa jedhee gartee qabatee deema. Malee aslan kun karaa salafaatii miti akhi. Kun karaa gartee warra mufawwidaati. Amma si daqiiqatti. Inni maan jedhaan madhabii salafaatii fi madhabii gartee mu'awwilaa tokkuma, garaagarummaan hin jiru. Salaf jechuun kun haqiiqa kan inni salaf jedhuun warra mufawwidaati. Mu'awwilaan ammoo warra sifaati jijjiiru. Yadiin maana ni'maa jedhan mu'awwila hin awwali. Yadiin maana quwwaa jedhan awwali. Wajhiin maana mulkii jedhan awwali. Akkana istawaa jechuun istawlaa jedhan awwali. Mu'awwila jechuun kana. Warra gaafan sifaati jijjiiru. Ka sifaata akkaataa itti fedhamirra jijjiiru. Kanaaf mu'awwila jedhan. Kan inni ammoo gartee madhab salafa jedhuun kun mufawwida. Mufawwida jechuun war sifaatiin fassar. Yadi jechuun maan jechuu? Allahu a'lam bimuraadi, zaahirii ammoo ittiin fedhamne. Akkan siin jedha laata. Zaahirii ittiin fedhamne. Zaahirii kufri gariin isaanii akkan jedhan. Zaahirii kufri. Zaahirii gartee nusuusa kufri. Kanaafuu zaahirii ittiin fedhamne siin jedhan. Kan kalee fudhanne. Taayib zaahirii ittiin fedhamne yadi maanammaan Allahu a'lam maanaa yadii hin beekne. Waji maanamaan maanaa isaan beeknu ammoo zaahirii ittiin fedhamne. Istawaa jechuun maanammaan maanaa isaan beekne ammoo zaahirii ittiin fedhamne. Akkasiin jedhan. Kuni mufawwida. Kaan ammoo mu'awwila. Mu'awwilaan maan jedhe? Istawaa jechuun istawla miti? Ee istawla. Yadi jechuun maana ni'matii miti? Ee maana ni'maa yookaan maana quwwa. Wajhi jechuun maana mulkiiti miti? Ee maana mulkii. Mee wanni kan lamaan akkasii wal dhabde laala. An fakkiif yoo bakka yadii dhufa mufawwidaan maan jedha? Zaahirii muraada miti? Allahu a'lam maana hin beeknu. Mufawwida. Mu'awwilaan maan jedhe? Lala. Zaahirii muraada miti ammoo yadi jechuun maana quwwaati. Isaan lachunu bira zaahirii muraada miti. Laakiin kaan maana ayyane warri mu'awwilaa kaan ammoo zaahirii muraada miti jechuu waliin maana tokkollee gartee hin ayyanne hin hirkiseedha. Ka isaan madhab salafa jedhaniin ka mufawwidaa kan mee salaf keessa namni takkuma gartee sifaat hin fassariin ka sifaat irkise maana sifaata irkise hin jira hin jirudha. Aisha radiyallahu anha maan jette? Alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu li jami'il masmu'aat. Gaaf mujaadilaan dhuftee Rasuula alayhi salaatu wassalaam falamtee Rasuulan wal moromte, Aishaan man kee jirti hin dhageettu. Waan isaan dubbatan akka dansaatti hin baafattu sabab gartee man kee jirtu. Rabbiin ammoo fooqii sab'ii samaawaatti dhagahee waan isiin dubbatti sun Qur'aanan buusee qad sami'a Allah Rabbiin sab'ii samaawaata irra dhagahe. Aishaan ka isaan waliin man kee jirtu qood xiqqoo isaan irra fagoo jirtuuf dhagahuu hin dandeenye. Rabbi achirra dhagaye maan jedha? Alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu lilmasmu'aat wa bihadha almaana. Akkan jette Aisha radiyallahu anha. Yoo akkana salafi gartee sifaati Rabbi tun ma'ana qabdii jechuu beeka. Rasuuli alayhi salaatu wassalaam waqti Qur'aan qara'u inna Allah samii'an basiiran bir gahe jennaan qub isa kaan ilirri kaahe, kaan gartee gurrirri kaahe, kaan gama ijaatti ishaara godhe, kaan ammoo gartee gara gurraatti ishaara godhe, samii'an basiiran kan sabachiisuuf akkas jedhe. Ishaara Rasuuli gaafana sifaat Rabbi sifaat namaa fakkeessee jechuu la haadaa tahqiiqan jenne haqqaquuf malee shabbahuu miti. Shabbahuuf haqqaquun addaan jira. Sifaat Rabbi keessatti ati ishaara godhuu hin dandeetta. Yadullaahi jettee harka ol fuudhuu hin dandeetta. Akkana. Laakiin ammoo muraadii kee maan mattaluu fakkeessuu laa abadan. Muraadii kee asitti haqqaquu sifaat Rabbi sabachiisu malee harka Rabbiittu harka namaaf fakkaataa jechuu miti. Iji Rabbiittu gaafana iji namaa fakkaataa jechuu miti. Laakinnahu min baabi tathbiit mirkaneessuu gad dhaabu. Rabbiin sam'ii qabaachuu, basar qabaachuu, harki qabaachuu sii gala. Ati gaafan sabachiisu haqqaquuf ishaara goote malee gaafan sifaatii isa sifaat makhluuqaata fakkaataa jechuu miti. Tayyib. Asimaan jenna namichi kun innahu shaani laa farqa garaagarummaan hin jiru beena madhabi salafi iddoo karaa salafaatiif. Salafi kan inni himatu suni beeku mufawwida baanne. Wa madhabul mu'awwiliin iddoo gaafan karaa warra sifaati jijjiiruu fi nusuusi sifaati raga sifaata keessatti daliil sifaata ka Qur'aana hadiisa keessatti garaagarummaan tokkolleenu hin jiru madhabii isaan lachuutuu tokkumaa jedha. Tayyib. فإن الكل guutuun اتفقوا وليغا على أن الآيات والأحاديث آيات حديثوان لا تدل هن قجلچتو على صفات الله صفات ربي رت هن قجلچتو جچو رت كان الر ولي غلني قدرين كلها يو كان حقيسان كيسا ولي غلن. حقيقة نمي إني سلفي دون كن مفوض مالي سلفي. Salaf fakkiif nu beennu sunii miti beeki. Alaa zacmihi beeki. Inni ammaan tan maan jedha? Madhabi fakkiif mufawwidaa kun madhab salafa jedhee kijibaan gaafan gam salafaatti hirkise. Kijibaan gam salafaatti hirkise malee aslan kun madhab salafaatii miti. Kun madhab isaaniiti, aqiida isaaniitii miti. Inni ammasin maan jedha? Isaan lachunuu waan keessan walii galan qaban. Wanni isaan keessan walii galan maan? Kunoo tana laal. Aayatii sifaata. Hadiisii sifaata. Sifaat Rabbii irratti hin qajeelchitu. Isaan lachunuu biratti addaahiru ghayru muraad jechuutti isaan bir jira. Mufawwidaalleen maan jedha? Addaahiru ghayru muraad jedhee maana irkisee. Mu'awwilaano addaahiru ghayru muraad jedhee maana jijjiiree qadri tan keessa walii galanii. Dhugaa tan keessa walii galan. Laakiin ammoo warri walii gale mufawwidaaf mu'awwila malee salafii gartee waan tokkollee keessa hin qabu. Salaf keessa baasa. Salafii mufawwidaallee waliin hin jiru, mu'awwilaallee waliin hin jiru. Warri walii gale mufawwidaaf mu'awwila. Mufawwidaallee maan jedha? Addaahiru ghayru muraad jedhee maana irkise. Mu'awwilaanoo addaahiru ghayru muraad jedhee maana jijjiira. Maana gaafan ayyane sabachiise. Yoo akkana salafii as keessa maan qaba? Karaa kamiin jechi kan salafatti irkisan? Salafii kan keessa hin jiru. Maana hin irkisin mufawwida gartee isaan jechuufu. Maana hin jijjiirre mu'awwila isaan jechuufu. Zaahirii gartee muraada mitii hin jenne garana gartee sirkisuufu salaf biratti addaahiru muraad, addaahiru muraad. Zaahirii muraadadha. Sifti Rabbii guutuun haqiiqa. Ammoo nu gartee isii beennee fakkiif harki Rabbi akkan jira jechuu hin dandeenyu. Haqiiqa baarakallaa fi kan hirkisna. Ammoo argamuun maana qabaachuun haqiiqa nuttu hin beenne malee. Maal jennaan haqiiqa beekuun akkan asiin dura isanii himsun akkaataa sadii fedha. Akkaataan sun sadeen gartee nu bira hin jirudha. طيب، لكن المتأولون رأوا المصلحة في تأويلها لمسيس الحاجة إليه وعينوا المراد، وأما السلف فأمسكوا عن التعيين لجواز أن يكون المراد غيره. أسد أسكرت أدباني نقطة قرت دراسون كيس ولي warri bakkiif mufawwidaatiif kan mu'awwilaallee zaahirii kun muraada mitii jechuurra walii galan. Ammoo sadarkaa lammeessoo keessa wal dhabanii gartee dhageeffadhe. Sadarkaan lammeessoo kan isaan keessa wal dhaban. لكن المتأولون warri gartee sifaati jijjiiru. رأوا المصلحة maslaha gartee argan. في تأويلها jijjiiruu isii keessatti. لمسيس الحاجة إليه haajaan gar isaa jabaachuuf. لمسيس الحاجة haajaan gartee jabaachuuf إليه gara jijjiirutti. وعينوا isaan garteen ayyananii hin beeksisanii المراد waan itti fedhame beeksisanii yadiin maana quwwaa jedhanii wajihiin maana mulkii jedhanii akkana gaafa waan itti fedhan beeksisanii. Maan jennaan haajaan gar isaa jabdu akkami gaafan kitaaba tokko maanaan been qabanne deemnan waan tokko maanaan been akkami qaraan jedhanii laalanii wanni kun maana qabaachuu qabdi, muraadii isii gartee ayyanamuu qaba, zaahirii dhugaa gartee muraada miti, laakiin waan itti fedhame beeksisuu qabna, istawaan maana istawlaa ta'uu, wajiin maana mulkii ta'uu jedhanii akkana guutuu gaafana maana gartee bir nannaqanii siin jedhu. وأما السلف salafii kun kazaamee akki mannoo bakkiif nama warra mutaakhiraati beek malee salafii kan keessa hin jiru. وأما السلف salafii فأمسكوا uf qabanii عن التعيين beeksisuurra uf qaban. Muraadii kan jedhanii yookaan maanaan isaa gartee kan jedhanii kanirra uf qabanii irra dhaabatan. Maaliif? لجواز أن يكون المراد. Bakka huuf tahuun fedhamaa غيره kasum malee jiru akkana. Bakka huuf wanni fedhamu, wanni bakkiif sifaat kanaaf fedhame, waan inni gaafan isaan itti ayyananii beeksisan sun malee tahuun gartee qooda si bakka huuf. Ka isaan itti fedhan sun malee ka biraallee tahuun mala. Isaan fakkiif yadi maana quwwaa itti fedhan, maana quwwaati miti, maana biraallee tahuun mala. Istawa maana istawlaa itti fedhan, istawaan maana istawlatii miti, maana biraallee tahuun mala. Kanaafuu qood wanni biraallee na sin malu. Wanni sun malee jiru. Ka isaan ayyanan, ka isaan beeksisan sun malee ka jiru. Qood tahuun isaallee asin maluuf. Sii gala wanni gaafan maana sun malee gartee maanan biraa hin tahuu jedhee ayyanee beeksise hin jiru. Sullee tahuun mala, ka biraallee tahuun mala. Nu kanaafuu kalle jechuu hin dandeenyu, ka biraallee jechuu hin dandeenyu, uf qabuu qabnaa, irra dhaabachuu qabnaa ka jedhu gaafan madhabii salafii gartee akkanatti uf qabee akka inni jedhutti. Warri khalafa akkasii gaafanu. Maana warri fakkiif mu'awwila akkasiin maanaa sabachiisee maanaa fakkii fi uf bira kaasanii ayyanan. Tan keessan wal dhabanii malee nuqxa awwala sun keessa waliif galanii. Tayyib, amma laallu haqiiqatti. Jechi kun salafaaf mu'awwila jidduu jiru moo jechi kun mufawwidaaf mu'awwila jidduu jira? Wallaahi jechi kun mufawwidaa fi mu'awwila jidduu jiru malee madabi salafaas keessa waa tokkollee hin qabu kun gartee madab salafaallee. Laakiin ammoo dulmiif miidhaaf dabaan madab gartee mu'awwilaa fidanii madab salafaa irra kaanii madabii gartee salafaa kanaa jedhan. Malee madabii salafaa sifaat rabbi sabachiisu zaahirii gartee muraad sifti rabbi haqiiqa sifti rabbi guutuun gartee rabbi hin maltu naqsiin keessa hin jirtu hir'inni keessa hin jirtu waan rabbiin ofii sabachiisu fi sabachiisi rabbii hin sabachiisan waan rasuulii gartee rabbii sabachiisu hin sabachiisan waan rabbiin of irra na fayyaan waan gaafa rasuulii gartee rabbii isarra na fayya hin na fayyaani kamaal gartee duddii sabachiisu waliin madabii salafaa kanaa. Malee kan inni jedhu kun gartee mufawwida madab mufawwida fidanii dabaan jawriin madab salafaa gartee irra kaanii jechuudha. Tayyib, yoo atan maanta laaltu ummati kun qabxii lama qabanii akka dansa hubanne. Qabxiin isaan qaban qabxiin dura mufawwida mu'awwila. Atan maanta waqtii kitaab kan qaraatu salafaaf mu'awwila gartee inni oof kana itti dhiisi. Dubbiin bakkitoon isiin jirtu mufawwidaa fi mu'awwila gartee lamaan iddoo jirti. Isaan lamaan iddoo jirti malee salafii as keessa waan tokko illee hin qabudha. Isaan kan lamaan walitti talaallu. Mufawwidaaf mu'awwila dubbiin bakkitoon isiin jirtu. Tayyib, warri gartee mufawwidaa maan jedha? الظاهر غير مراد. ظاهري آياته ظاهري قرتي حديثة صفات ربي الرتين قجيلشو الظاهر غير مراد. قرين ما انجري سما الظاهر كفر، الظاهر كفر قرينا كان جرا ظاهر كان كبت جنان كفرتيو ما جنان ظاهري تشبيهه ظاهري تمثيله تنافو ظاهر كبت جنان كفري ظاهر كبتين قري والمتكلم توتا كذا أيه. وري مفوضان لما انجد ظاهري مراد متي، وري مؤولان لما انجد ظاهري مراد متي، مراد مت مراد مت ولي قال يد الله جتون ظاهركم يدين فكيبة الرفهم تسون مراد مت أكنا إيه كن الليل مراد مت ولي قال كيس يو أكنا كبت دراتا كيسا ولي قال كبت دراتا كيسا تسال لتشنوتك. لكن كبت التانو وري مؤولا وانجد أكمت ربين كتابتك كانوا معنا سامبين كانوا كل معنا سامبين أكمل ربين كتابة كنا كمبوس كتاب ربي أكمل يعني وانا مي معنا بين مجهول ولا لما كانوا كل نيكو سامبين أنبياء بين صحابان بين إيجسون علماء كوكردان كل بين أكمل كتاب ربي أكنت كجدو وري مؤولا قرت دبكاس معنا تانوري نقرت معنا في براكاسني معنا غافان قدو في قبلنا أكمل معنا قونف يدين أكن كان أكن كان أكن كان أكن يبسط يده جنة يبسط رحمته جدا. والله علماء قري مسجد كيف أمت حديث كان كان فسرت ربنا قرس إسراف شرير لالني كاكيدان بكر يبسط يده جتون ربر كين أبو رحمة سبب اللسان جتشو جدني مسجد كيف أبتني بسرة بعد أني بكي بكسي فسري ربه دوبا تكبي قافت ما كذي فسرتها جنة والله بيكو أكنت ترجعين عن كتاب كيسة ملا لك إذا بيكو وهم كتاب كيسة ترجع قسمة فوده فسريجة ركسا. طيب وأجر ما أنت هي ورجع تيم أولا يو أكن صفات كنا فرت مراد سبب شيء سوق أبنا وعينوك أبنا وبيسي سوق أبنا جدني أكو في قرتجل كاني بوتو أكسي ومرجع قرت كيسة أحسن. طيب ما ور مؤولا كوني قافن وأنا مثل سبب شيء استنكنا يدين فكيف مانا نعمته مانا قوته استوى مانا استولاته وان كم إيه فوتني ربي سبب شيء ما دليل ما وان بين تكتب بجون دينا كيستين دوم وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون أكن جدا وان بين رب الرد بجون شركة جالة بدا صدرك قرتي بدا معصية كيس صدرك كان بدا أكملت سوان بين توكو كمانا إسان بين كدليل التنقابني كرجاء التنقابني مي أكمل ربي بسبب شيستن يوجد أني قابة دليلي قرتي برنجروه ورمو أولا كسد دبري ورمفوضات دفن مفوضان من جدا إسوان سبتشيستان كان يسفدن سبتشيستان يا ورمؤولا وان سبتشيستان يسفدن مدليلي كيسا مرقان كيسا مقرآن حديثي يدي ما نقواته مدليلي. Istawaan maana istawlaa tahume daliili hin qabdan, raga hin qabdan, waan hin beekne akkam Rabbi irratti dubbattan, waan hin beekne akkamiin gartee Rabbi irratti haasoftan. Kanaafuu ma'anaan gartee hin beekamuu ka jedhu mufawwidaan achitti irra dhaabate. Ammoo wanni isaan keessa walii galamaa guutuun الظاهر غير مراد. Kunilleen الظاهر غير مراد. Sadarkaa lammeessoo keessa wal dhabanii kaan ma'ana sabachiisuun kitaaba ma'ana hin beekne Rabbiin akkamii buusaa ka jedhuuf gartee ofiitti seenee Omar akkasii sabachiisa. Kaan ammoo akkamii gartee daliila malee kitaaba Rabbi keessa, sifaata Rabbi keessatti akkamii wa dubbannaa ka jedhu mufawwidaan gartee irra dhaabatee akkasii ma'ana dhabamsiisa. Yoo akkana sadarkaa lammeessoo keessa wal dhabanii. Haqiiqatti warri kun isaan lachunuu haqallee bir jira, baaxilallee bir jira. Dubbii tana keessa dhageeffadhe. Lachunuu haqallee qaba, baaxilallee qaba. Warri mufawwidaa akkamitti ragaan malee wa tokko sabachiistu? Ragaan malee akkamitti yadiin maanaa akkana akkana jettanii hiittan? Daliil tokkoon malee, ragaa tokkoon malee jedhanii war gartee mu'awwilaa irratti deebisuun haqaadha. Ragaan malee akkamitti sabachiisan dhugaa sahiihadha. Laakiin dogongorii isaanii maan الظاهر غير مراد jechuun isaanii suni nusuusii gartee بارك الله فيك ma'anaa hin qabduun sun asit gartee kun dogongora mufawwidaa irra ta'e. Warri mu'awwilaalleen haqa qaba, baaxilallee qaba. Haqii isaanii maan haqii isaan qaban? Rabbiin kitaabnu gartee ma'anaa hin beekne akkamitti gartee nu buusaa jechuun sun saha. Waan nu ma'anaa hin beekne Rabbiin subhaana akkamiin nu buusu? Kitaabi kun gartee bayaan. Kitaaba Rabbiin subhaana gartee bakka hedduutti bayaanan gartee wassafe. هدى للناس bayaan jedhee Rabbiin subhaana gartee dubbate. Wanni gaafan qajeelum namaa ta'u, ka'if namaa ta'u, akkamiin ma'anaan gartee isa wallaala. Jechi isaanii dhugaa. Laakiin eessatti dogongoran? Ma'anaa gartee daliil hin qabne uf bira kaasanii nusuusaa sabachiisu sun, nusuusii ammallee غير مراد jechuun sun tan keessatti hin dogongoran, tan keessa gartee isaan hin qunnaman. Warri kan lamaan ammoo kamtirri jallata, kamtirri bada, asii gartee haasa'uun feenu isanii dheeratti inshaalla sun yeroo bira gartee haa taatu. وهذا كذب صريح على السلف. أبان كتابا كان جدا. وهذا كن كذب كجبا صريح كجب قرتيف بها على السلف، سلف الركة كجبا أكنا فكيف ماذا سلفا كنا جتون كن كجب قرتي كما تهي ماذا سلفا كنا متي كن قرتي مدى مفوضاتي يجد. فما منهم أحد نفى دلالة النصوص على صفات الله التي تليق به. فما منهم من تان إسان أحد النمت كل نفى كأبمسيس دلالة النصوص إيه رقان قرتك أجيلتون على صفات الله، صفات ربي إرتي، التي تليق به، صفات ربي تإساملت رقان كان الرق أجيلتو سلف الرنممان تقولين كأبمسيس جرو. نصوصي رقان صفات ربي ملت الرق أجيلتو أكنا سلف الرا نممان تقولين كأبمسيس جرو. فما منهم هنتان سلف الرا أحد نمت كل نكرة في سياق النفي تفيد العموم، نممان تقولين هنتان نفا كأبمسيس ماني دلالة النصوص على صفات الله التي تليق به. نصوصي رجان صفات ربي ملت الرق أجيلشو، رجان صفات ربي ملت الرق أجيلشو سلاف الرنممان تقولين نمي قرتين أبمسيس جرو. يد الله جتشون يد الرق أجيلشتي، وجه الله جتشون وجه الرق أجيلشتي، رحمة الله جتشون رحمة الرق أجيلشتي، أكنا يضحك الله جتشون ضحك رب الرق أجيلشتي، نزول الله جتشون نزول الرق أجيلشتي، مجيء الله جتشون نفاس رب الرق أجيلشتي. كن قوتون صفاتا سلاف الرنممان تقول نمي نصوصتون صفات الرد هنك أجيلشتو، صفات ربي ملتو كصفات مخلوقاتهم فكاني، صفات كانت الرد هنك أجيلشت نمي جدو سلاف الرد كل ينقرته هنجرو. يو كان سلفي صفات سبتشيسا مذهبي إني قرت مذهب سلفا جلوس مذهب. بل كلامهم يدل على تقرير جنس الصفات في الجملة. بل كلامهم كلام ثاني يدل هنك جيلك على تقرير جنس الصفات، أكنان gosoowwan gartee sifaata mirkaneessuu في الجملة dimshaashatti waliigalatti gosoowwan gartee sifaata mirkaneessuu irra qajeelchaa kalaamii isaa. Jinsi gartee sifaata, jinsi gaafeen gos gartee waan tokkooti. Fakkiifammaan tan sifaatii kun hedduu akkanaan. Sifaatu daati jira, sifaatul fi'li jira, sifaata waqtii kaan kafiilaa taate, waqtii kaan kadaata taatu jira. Jinsi jedhaniin kan guutu. Gaafan guutuu sifaata fil jumlati dimshaasha walii galatti kalaamii isaanii gaafan kan mirkaneessadha. Kan mirkaneessa kalaamii gartee salafa. Fakkii fi dimshaashi gaafa jennu tokko tokkoon isaan adda baasanii samii basiir kun akkan kun akkan kun akkan kun akkan yoo jechuullee baatanii waliigala jumlaa kalaamii isaanii maalirra qajeelcha sifti gaafa rabbii sabachuu jinsiin sifaata gosti sifaata akkum jirtu dimshaashatti rabbii sabachuu gartee irra qajeelcha je kalaamii isaanii. Walinkaaru alaa man nafaahu ammallee isaan fakkii falmu nam sifaat kan dhabamsiis nam sifaat kan dhabamsiis isaan falmuu kalaamii isaanii kan irra qajeelcha. Nam sifaat dhabamsiis ka sifaat na fayyay irratti hin karan akkamii gartee dhabamsiistaa jechuudha. Ufillee ammallee akkasumatti hin sabachiisan yoo akkana karaa kamiin madab gartee mufawwidaa gam salafaatti hirkisan. Mufawwidaa war sifaat hin sabachiisne salafii kun sifaat sabachiisa. Mufawwidaa war sifaat hin sabachiisin ka sifaat dhabamsiisu. Salafii ammoo nam sifaat dhabamsiisuu irra dubbatan irratti hin kaaran irra gartee mormanii harka qaban. Akkamiin madab mufawwidaatiin madab gartee salafaa jedhan. Yoo akkana gartee qabxii qabxii hin deemne tokko akka fakkiif karaa mufawwidaa karaa salafaa hin ta'in kun asuma irraa hubata. Salafii gartee ofii sabachiisanii nama mallee gartee dhabamsiisullee irratti hin kaaranii salafirra namummaan tokkolleen kan nusuusi sifaata sifaa nusuusi gartee sifaata sifaat rabbiin maltirratti hin qajeelchuu jedhee dhabamsiisu hin jiru. Akkana yoo akkana madab akkana fidanii salafatti hirkisu dogongoraa jechuudha. أو شبه الله بخلقه يوكان نم توكو كربتي غافن فكيس ربي غرتي خلقي فكيس كان رتين كارن نسان امتي سلفا نم غافن صفات سر ابمسيس رتين كارن نم مو صفات سا صفات غرتي فكيف ربي مخلوقات فكيس رتين كارني هم نو كنا إسان غافن صفات ربي سبچيسو نو كنا كركمي مدب إسان مدب غرتي مفوضات تركسني جچو ساتي. كقول نعيم بن حماد الخزاعي أكجت نعيم قرب حماد الخزاعي كم خزاعي قرتر كيف ما كته إن كن شيخ البخاري شيخ قرت بخاري سيدا إيه رواه الذهبي في السير مجلد كسي وقال وانجده بأصح أسانيد ودي فهمني أتاري سكنا إرقرت سري إر صحيح سندات ودي فهمني إني ما أنجده من شبه الله بخلقه فقد كفر ومن جحد ما وصف الله به نفسه فقد كفر وليس ما وصف الله به نفسه ولا رسوله تشبيها. انتهى كلامه. جتشيسكم ميزان أجائبات وأنا نجد لا من شبه الله بخلقه نمي الله خلقي فكيس فقد كبر كفر. هذا رد على من؟ على الممثلة. أسم شبه جتشم معنى مثلا ما جنانا سندرا فرنسان تشبيه قد إيساني تمثيل اتفقني جنتي واني قافلنا فيامك أبو تمثيل مالي تشبيه متي لكن أمو تشبيه دبتني مرادي تمثيلا نمي قرت ربي خلقي فكيسي فقد كفر كفري أركيسا أركيكين فكات فوليسا فولكين فكات كجري كن كفره ليس كمثله شيء واني تقول كيس فكات قرتش انجرتو. ومن جحد ما وصف الله به نفسه ومن جحد نمي مرمي كفلمي وأما وصف الله به نفسه وأن قلت ربي سبحانه لبو سات وصف لبو سات أكيكي نمي قافن فالمي مرمي فقد كفر سنلين كفر كنينو التعطيل ورقرت معطلة كقرت صفات ربي فالمن كصفات ربي مرمن ربي صفات كبك جدا الرد عليهم توكودا. وليس ما وصف الله به نفسه هنتان وان ربي لبو سات وصف كيست ولا رسوله هو الرسول إسا وصف كيست تنتاني تشبيها بمعنى تمثيلا تمثيلي قرتين تاني يو كان الظاهر هو المراد شون كان لا وان ربي قرتو في وصف تمثيلا مت وان رسول عليه الصلاة والسلام ربي ساتي وصف تمثيلا مت ويو كان ما نوكنا سلف يكونوا أكنا جملات أكنا جنسي قرتي صفاتا سبتشيسا akkasitti ammallee nam gaafan sifaat rabbi dhabamsiis kun akkanatti irratti inkaaran faqad kafara jedhani nama ammallee gartee sifaat rabbi makhluuqaata fakkeessu kun akkanatti irratti inkaaranii kubri gartee itti murteessanii yoo akkana karaa kamiin madabii gartee salafaa madab mufawwidaa jedhanii. Madhab salafa gar mufawwidaatti hirkisanii, madhabi salafa garte gaafan sifaata hirkisuu, maana sifaata garte hin beekanii ayyananii hin beeksisan hirkisuu jedhanii karaa kamiin garte kan madhab salafa godhanii kun kijibaadha. طيب، وكلامهم في هذا كثير، جتشي ثاني كان كيست ادو. ومما يدل على إثبات السلف للصفات، ومما يدل وانك جيل شرة على إثبات السلف سلفي سبتشي سورة للصفات، سلفي صفات سبتشي سورة وانك جيل شرة، وأنهم إسان ليسوا إنتان على وفاق وليقلت الرتنتان مع هؤلاء المتأولين ورصفات ججير كولي، ورقافا صفات ججير كوليني إسان قافا وليقلتهن كبني، وليقلتهن كبن ورصفات ججير إسان كان وليقلتي قرتهن كبني. أن أولئك المتأولة والربا كير صفات ججيرو كانوا تهني خصوما، إسان كمرمن وكان كفلمن تهني للسلف سلفا. طيب، أم نمي قري مانغودا مدبي قرتي بكيف سلفا، مدبي سلفات كمتأولات قوجدا ما كم توكو سلفا قرتي متأولا ولهم فدن ور متأولا سلف فدو. أم نمي جوار متأخركم مانجد مدبي سلفات في مدبي قرتي متأولات كونون جتشو جر ما كم توكو ولهم فدني ليسوا على وفاق ولي قلتي رتنتان نم كيف ولي قلتي يوم كم كم توكتان نم ولي قلتين كم كوال حد كوال الرد بط كوالين فين نم يكون نم توكو كم التاني ده. كنافو جتشي كيفسا سلفاف متأولان توكو كان نجرو مدبي سلفات مدبي قرت متأولات توكو كان نجر كجبا ثم دم مفوضات كمؤولا مله سلفي قرت اسكيس نجرو. ومما يدل وان كجيل شر على إثبات السلف للصفات، سلفي قافن صفات سبتشي سر وان كجيل شر، وأنه مثال ليسون تاني على وفاق ولي قلت الرتن تاني مع هؤلاء المتأولين والصفات قد تجير ولي قلت الرتن تاني جتشو ونركجل أن أولئك المتأولة والصفات جيرسون كانوا تهاني خصوما كفل من تهاني للسلف سلفا، وكانوا تهاني يرمونهم بالتشبيه والتجسيم، وكانوا تهان يرمونهم سلف كدربة تهان بالتشبيه أي بالتمثيل فكيس صفات فكيس تني جدني، والتجسيم أما اللي قرت جسم ربي قافن جسمي وصفتني سفتي سان قافن سبتشيس تنكون سف قرت وان جسمي قبوت فول قافتن أرك قافتن ونكوني صفات قرت جسميتي اسم مجسمة ربي قافن جسمي تقوتن رب جسمي وصفتن اسم مشبهة ربنا ما فكيست تكفى وانجلو كذا زمخشري متزلي تكوانجل وانجلو وشبهوه بخلقه فلما خافوا شنع الورى وستروا ببالكفى سلفانا كنجد ألان ربنا ما فكيسني وقت نميت كهيا كم ربنا ما فكيسي تنجده أجر ببالكفى بلا كيف سترتني جرقرت زمخشرين وشبهوه بخلقه فلما خافوا شنع الورى وستروا ببالكفى لا إله إلا الله. سلفانا كنجد أن طيب ور متأولا سلفا ينجبا ور سلفات مشبهة جدا مجسمة جدا حتى هجمات أمة شيعة ابن تيمية رحمة الله عليه مجسمة جدا بقى قرت مجسمات أيام مشبهة أيام مجسمة جتون ربي قافن جسمي تقول إيه أما سندور كلمة دبر سن جسمي جتون ما نتبيتني أكنا إسانا مجسمي جتون أمبرات فدنا ستين فصلتها مرادي إساني إسان وني إسان ركتني بقوتون جسمي تبتي قاف كان جتن جسمي كن جسمي كن جسمي رب مو جسمي متي أكنا رب جسمي جتني جنان هن كفرتني كانوا من نزار ركتني مثلا جسمي كن مسألة قرت إسان شاغلتي كسمو سان ركوب ستي أدوتشي مثلا جسمي بقوتو إسان جسمي ديبسني أكنا جتشو لإثباتهم الصفات سبب قرت إسان صفات سبب شيء بي warri mutaawwilaa gartee warra salafaa kana jechu kanaan darbata mushabbiha jechuun mujassima jechuun isaan biratti gaafa kiif yadii haqiiqaa jechu gaafa wajii gartee haqiiqaa jechu isaan bira kun maan tahaa kun gaafan jismi tahaa kun gaafan achirra baarakallah fiika tamsiil tahaa sabab isaan sifaata akkana sabachi mana mufiyyuu walin been ka waldhabbiyyuu walin qabu akkami karaan isaanii tokkettaanii jechu. طيب، ولو كان السلف يوافقونهم وسوغرت ور سلفته هيك إسان كنم أكنا متي ور متأخر توتا سنجدت. Madhabii salafaatiif ka khalafa tokko, madhabii salafaatiif ka muta'awwilaa tokko akka inni jedhu sun yoo silaa salafii ka isaan qunnaman tahan fi adami dilaalati nusuusi alaa sifaatillaah, nusuusii sifaat Rabbi irra qajeelchuu dhabuu keessatti, nusuusii sifaat Rabbi irra qajeelchuu dhabuu keessatti akki isaan jedhan sun sila ka isaaniin jechi kan keessa wal galanii wal qunnaman silaa osoo gartee warri salafa tahe akkana lam yajcaluuhum khusuuman lahum, lam yajcaluuhum warri gaafa mu'awwilaa sun war salafa kan hin godhanne khusuuman lahum ka isaanin wal dhaban, ka isaanin wal hin feene, ka akkana kan hin godhanne akkana. Lam yajcaluuhum isaan hin goone, isaan hin taasisne. Maani khusuuman lahum jechuun garte nam isaan falmu ka isaan hin gartee wal dhab, ka akkana kan sila hin taasisne, ka akkana kan hin goone ummat salafa. Isaan tan keessa waliin galanii tanaafuu waan hin taane hin darbatan. Karaa kamiyyuu akkana bakkiif namichi warra mutaakhiraa kun dhufee karaan kun lamaan tokko akkamittidha? Haqiiqatti inni gartee dubbiitti isaan galin malee salafiin ni mufawwida, salafii kan salaf gartee sahaaba kam gartee nu yaamne kana ka bakkiif nu baanne kan nuti yaan kan kanumatti kan inni baan sun nu kan gartee kan nu dhugumse kana miti, inni gartee karaa mufawwidaatti baanaa jechuudha. ويرمونهم بالتشبيه والتجسيم، ويرموهم بالتشبيه سلا إسان ور سلفا كان هندربن، ور قرت متأولاهم ور سلفا هندربن بالتشبيه تمثيلا والتجسيم ولله الحمد. ونقرت كان كران سلفاتف كران مؤولا كان مشي كن توكوجت أبدا توكومتي غرغرات. طيب، كرا يدوب كيف غرغرة كوت أم غرت خلاصة درس دينا كران سلفاتف كران مؤولات توكومتي أكمل توكين تهي تدورا warri salafa isaan keessa namummaan tokko kan nusuusii gartee sifaata Rabbii irratti hin qajeelchituu jedhe hin jirudha. Isaan keessa namummaan tokko kan nusuusii sifaata Rabbii malti irratti hin qajeelchituu jedhe hin jiru. Inni ammoo maal jenna? Namichi sun kan keessatti warri salafaatiif warri gartee mu'awwilaa waliif galaa jedha. Meessa walii galan? Isaan keessa namummaan tokko nami gaafa nusuusii sifaata Rabbii malti irratti hin qajeelchituu jedhe hin jirudha. Isa fidde kan hin kijibde. Tayyib, kalammeessu isaan sifaata gartee Rabbiif sabachiisan. Warri salafa sifaata Rabbiif sabachiisan dimshaasha jumlaati. Lama. Ka sadeessoo nam sifaata Rabbi dhabamsiis irratti hin kaaran. Nam sifaata Rabbi nama fakkeesse irratti hin kaaran. Shani. Akkamiyyuu akkana gaafan tokko ta'a. Daliilii kana jechi gartee Imaam Nu'aym ibn Hammaad al-Khuzaa'iiti. Tayyib, ka shaneessoo salafii warra muta'awwilaa kanaayyuu waliin jaalatan. Warra muta'awwilaa kanaayyuu waliin fedhan, husuuma wal jibban, wal falman. Warri bakkiif warri muta'awwilaa salaf hin fedhu, namu fiiyyuu wal hin feen ka wal jibbu. Mee akkamitti warri kun tokkettaan? Yoo silaa akka namichi warra mutaakhirtoota kun madhabii salafaatiif ka warra muta'awwilaa tokkechuun kun dhuga taate, sila warri muta'awwilaa warri salafa gartee hin loluun, warra salafa kanaan gartee waan biraa yookaan tajsiimaaf tashbii gartee isaaniin hin jedhu. Sila karaa tokko irra waliin deemani, karaa tokko irra fakkiif waliin jirani, sila wal qabatanii gartee waliin socho'ani. Keessumaa shuba gartee inni fidi salafa warri muta'awwilaa tokko tahan abadan waliin dhabani. Akkamiin wal dhabuun mala? Warri ammoo gartee muta'awwilaa salafa tajsiiman darbata, tashbiihan darbata, waan hin taane gartee arrabsa, waan hin taan gartee isaan hin jedha. Akkamitti yoo sila jechi kan keessa akka walii galan tahan, kara kamiin akkana gartee wal hatu danda'an? Kara kamiin gartee aduwwii gartee wal godhatan? Hin maluu jechuu. Akkana madhabii salafaatiif madhabii gartee muta'awwilaa tokko jechuun dogongoraa gar qabxii shaniitiin. Asammoo wanni jiru, as wanni jiru, baarakallaa fiik, jechumaan jennaan guddaa asofne, insha Allah isanii galtina fakkaata. Laazima wafassaruun am warri gari maan jedha? Madhabii salafa fakkiif tayyib kun madhab gartee mufawwidaati walii gal, laakin salafii kas warri sahaabatu gariin sahaabaa gartee warri sifa awwalee jiraas hin jedha. Am fakkiif Ibni Abbaas radiyallahu anhu tajrii bi'acyunina, Rabbiin subhaanaa kan jedhe tajrii bi'acyunina, zaahirii gartee baaramaan taate hin deemti dooniin suni iji keennan deemti. Ibni Abbaas maan jedhe? Bimar'aa minnaa jedhe, argi keennan deemti, ilaalchi keennan deemti. Gariin salafa maan jedhe? Bixifdinaa, tiki keennan deemti. Ibni Abbaas ayni kun asitti mar'aa fassari, ayni mar'aa fassaruun ta'wiilaa madhabii keennaaf ka salafaalleen tokkumaa jedhu. Gariin gartee ashaa'iraa xabbal as innilleen awwalee jira, nulleen awwalee jira, yadii maana ni'maa jenna. Ibni Abbaas illeen ayni achi gartee maana mar'aa jedha. Ammallee nu tafsiir keessan maan jenna? Wallaahu ma'akum jechuun bi'ilmihi jennee fassarra. Rabbiin gartee isa wajjin jira, bi'ilmihi jennee fassarra. Tayyib, wanni kun guutuun kun ta'wiil hin jedhamtu, ta'wiil hin jedhamtu. Maaliif jennaan, jechi Ibni Abbaas, jechi ammallee gartee garri salafaa, inna Allaha ma'akum bi'ilmihi ka jedhe Ibni Abbaas ma laaziman fassaruun kalaama araba keessa gartee ma'luuma beekama. Akka Ibni Teemiyyaa rahmatullahi alayhi muqaddima gartee ilmi tafsiira dubbate, akkasumatti ammallee Ibn al-Qayyim sawaa'ii gartee mursalaa keessa dubbatetti, kitaabawwan kan keessatti isaan dubbatanitti, laazimaan fassaruun baab sifaatatii fi qabu. Ammallee bakki bimar'aa minnaa yoo fassarillee ayni garteen sabachiisa. Isaan ammoo ayni sabachiisan. Nu ammallee bimar'aa minnaa yoo fassarrillee الظاهر هو المراد inni gartee fassarra. Wallaahu ma'akumi ma'iyyaan dhabamsiisu, Rabbiin garteen wajjin jira, bi'ilmihi waxxilaa'i sunirra fooqa arshihii jenne sabachiisna. Isaan ammoo kan guutuun sabachiisanii. Kanaafuu laazimaan fassaruun masalaan tun inshallah suutan gartee sanii dhufti. Laazim jechuun maal jechuu? Laazim jechuun kun gartee kana tafsiir fassaruuni sifaat awwalu yookaan sifaata jijjiiruun nam hin geessu. Barumsarraa kan irra wanni ati barattu madabi salafaatiif madabii gartee mu'awwilaa tokko gosa sifaata muraada miti kan keessa wali kun madhaba mufawwidaatiif kan mu'awwilaa malee madhabii gartee salafa kan keessa hin jiru. Yoo akkana namni gartee bakka sadii jira laal: salaf, mufawwida, mu'awwila. Salafi war sifaata Rabbi sabachiis, war Rabbiin ofii sabachiise, ka rasuulii gartee Rabbi sabachiis akka isaan malti irratti, ka waan Rabbiin ofirra dhabamsiis, waan rasuulii isa gartee Rabbi irra dhabamsiisan, ka maal gartee dubbii sabachiisu waliin waan eegas gartee nafii fi isbaatii keessatti hin dhufini tafsiil godhanii gartee addi baasan. Namni ammoo faalla kana deeme hin tahuu ka jedhe salafi garteen hin kaara. Warri gartee mufawwidaa zaahirii gartee muraada miti jedhanii ammallee maana hirkisanii. Warri mu'awwilaa zaahirii muraada miti jedhanii eegasi baarakallaa fi kamaana gartee daliilan malee, ragaa tokkoon malee ufun bira kaasanii gaafan sifaatan fassaranii. Kanaafuu karaan kun lachunuu jallinna. Alhaqqu wasatun bayna haadaa wa haadaa sun madhab salafaati akkasiin dura fudhattanii jechuu. Barumsi keen kaardhaa akkana. Wallaahu a'lam وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين.